warri jecha gaaris jecha hamas. Thank you so much. Hunda keessanuuf sinan jaaladha. Rakkidaa qabdaan sinumti waliin furaa. Anaan dhimma narraan qabdanii. Of kalaa hundi keessan walii gala namnomaa sin hin goone sintu mataa keessa waldhaa. Fayyisaa Leellisaa Gammachuu Wayyeessaa homaa sin hin goone. Ofii walii gali. Fayyisaa irraa dhimma hin qabdu. Thank you so much. Sinan jaaladha. Uummata Oromoo hunda bagattiin sin ga'e. Dhiibee qabnu, dhiibbaa qabnu, waan waliin galle bakka rakkina keenyaa hunda. Waan sin keessa jiranis beeka garuu waan gara biraas jira beeka walii gala hundi keessa walii akka galtaniin barbaada. Barri bara irreechi bara kanaa bara gammachuu bara badhaadhinaa hundi keessan walii galtanii tokkummaa taatanii akka bara darbeetti irreecha bara dhufuu bara 2014 akka waliin kabajan hawwii guddaan isinirraa qaba. Isinan jaaladha hunda keessan komentii gaarii komentii badaa kan naa kennitan warra koo waan taataniif hunda keessan sinan jaaladha. Amaan sin hin argin bakka jirtanitti hundi keessan ulfaadha sinin jechuu barbaada. Naa jiraadha waggaa haaraa bara baraan kan barachaanu kan bara itti fufuun sinaa ga'u kan barri ittaanu immoo kan jaalate itti haadha manaasaa fuudhu kan immoo abbaa manaa ishii jaalate itti heerumtu siniif haa ta'u gammachuu guddaan sinirraa qaba. Yoomuu sin jibbeen beeku sinan jaaladha hundi keessanuu. Amma danda'ametti immoo safuu Oromoo an kabajaa an duudhaa kan aadaa eegdanii akka waliin deemtan hawwiin sinirraa qaba. Ummata guddaa, ummata kabajamaa, ummata Afrikaa keessa ummata guddaa, ummata Oromoo baay'een sin jaaladha hundi keessanuu. Naaf jiraadha bakka jirtanitti nagaa naa ta'a jara koo sinin jechuu barbaada. Nagaa ta'a irreessis har'a boruun dhumata nagaadhaan gammachuudhaan akka isinii dhumatuun barbaada. Akka nuuf bara kana gara kanatti nu ceessuu barbaada. Nagaa naaf ta'a bara gammachuu bara quufaa kan waan barbaada itti argatan siniif haa ta'u sinin jechuun barbaada. Galatoomaa warra koo ulfaadha.